Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenyaa guyyaa har'aa baga jiraattan, baga nu jiraattan, bakka jirtan nagaa fayyaa keessanii. Deebii dhufee jira. Maaliin dhufte yoo jetta? Okay, bareeda jirtanii, kaameraa dhokatee jira. Deebii dhufee jira. Wanni dhufeen deemuu jechuun deemuu barbaada. Gara biyya jaakkeetti mana uffadha. Gahayaataa dhuftu isiirra prankii hojjechuuf deema. Prankiin ani isiirra dalagu Keeniyaa Naayiroobii deemuu edaa dhageessisii jedhaanii mee tole jetti, tole hin jettu, waan isiin jettu ulmaan laallamee haga dhumaatiif viidiyoo kana share, like, subscribe gochuun nu jajjabeessaa. Daawwattoota keenya, namoonni tokko tokko commentii jalaan namoonni nama arrabsitan, namoonni jecha badaa namaa barreessitan, osoo hin jiraa mitiire, xiqqoo ishii osoo laallataa waa barreessitanii isiniin jedha. Hundi keessanuu kumoota hedduu galatooma, ulfaadhaa, baay'ee nu jajjabeessuu jirtanii isiniin jedha. Ishii ilaalaa dhufaa jirti, eelee tolchuu jirti kushiinaa. Eeywa. Kiyya bannaati. Biddeena bu'aa jira bara hin geessine. Indee ati shaanxaa qabattee oftee? Wallaahi irra shaanxaa fudhee dhufe. Maal goote? Harkaan gattaa maal gootanii shaanxaa qaba maal? Deemsaddaa? Indee qoy qoy laalaa olumarra si kaa'ufi maal karaan miti miti olumarra keettee deemta. Cabaa kan sunnaan godhee akkasin naa kaayi jiru. Indee eessa gabbaa ta'e? Mee gattaa dafi. Maa? Taayitaa mee dafii hin jarjararle mee tan ariifadha. Wallah. Wallah. Maa? Oh my God. Hin jarjaraa. Maal taate? Eessa? Bannaati xiqqishu baay'eellee ni qabne bannaati. Maati sumud? Keeniyaa Naayiroobii. Sheexaan rajiim. Bari kiyyaa wannummaan ati hin jenne hin jiru, wannummaan ati hin finne hin jiru. Har'a maal qabattee oofte? Amma beektaa jechuun silaafuu beektaa waan hundaa yoo sitti madhate wannummaan ati namarraa fudhattu takkaayyuu hin jiru. Ani kana booda tun macarrashaa tadhumaati. Waa sitti himuun, waa siin madhachuu, waa sitti dubbachuu tun tadhumaati. Maa? Uma tokko faayidaa irra oolchitu gaa, waan hundaayyuu qalalli gooteetuma waan namni sitti bugatu nama harkaa rakasheeshu malee waan tokko si'ii gatii wayyaan namarraa fuudhullee agarra jedhu. Gatii wayyaa wanna qabu odoo fidde badhuma wama takka kiyyaa wannummaa wayyaa qabu wanni ati natti fiddu tokko hin jiru bar. Innaa kana waan ta'eef oduu ho'ituu. Oduu ho'ituu. Keeniyaa maal goota, baallaa Keeniyaa maal goota, Itoophiyaa fi Keeniyaa difference between maal? Sargi jira naannoo keenya. Sargiin hin jiru, maa sargillee hin jiraate ani kanan dhaga'u amma qoyaati maal taate? Innaa kana waan ta'eef guyyaa boruu ganama. Ganama boruu jechuun inshaallah rasumaan achi yoo atillee na bulchuu baatte algaa qabadhee ciiseeti. Subhaanallah. Ganama subii. Kiyyaa maal haasofta sila guyyama guyyarraa ati maal inni kan dubbii akkanatti jijjiirtu? Ganama subii deemuu barbaada Keeniyaa Naayiroobii achi dhaqee xiqqoo ishee achi baatee 4-5f achi boqachuu barbaada. Wanni jaartii hiiteef utaaluufi. Jechuun bara namni gaafa jaartii bara fantashuruf lal jedhamu hin Subhaanallah subhaanallah. Dura sammuutu si yennoo jee. Naa kana waan ta'eef amma Haala kiyyaa please waa'ee please kanaatii fi waa'ee please kiyyaa wanna akkanaa kana yaadanii. Ciqiciqii biraan duraa dhiisiiti. Yoo na geeggeessite ganama boruu akka na geeggeessitu. Ara ani maal si geeggeessa, ani maatitti bilbila fayyaa qabdaa? Way kiyyaa ani maatitti bilbila kana ndee በጣም shame ነው እንዴ? Maatiin maal godha? Ara no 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 maal? Maatiin amma akka duraanii san ilmaan laalii jaartii yoo maal taatee maalii jaartii akkamii gattaa namni naan jiru hin jiru, nama wanta laatteedha. Abboo ani ati bar durumaayyuu jechuun wannummaan si amaare durumaayyuu wanda laaxxee kana, ani wanta biraatiif wannummaan si amaareetiin hin jee wanda laaxxee kana maali ka wanda laaxxee rakkatteetiin hin jette. Innaa kana waan ta'eef inshaallah guyyaa boruu ganama akka na geggeessitu siin jedhu, atilee na geggeessuu baatte ani beektaa. Janajjanaan si jeese akkami ba'allaa akkamitti akkana rabbi si godhe maal taate kiyya maal rabbi si godhe? Ka'ee deemsa. Eh? Waan akkasiitii kanarra maali mee yaadni ati naa kennitu jira? Ani yaadni sii kennu maal jira? Ani yaada guyyuu aara guddaa irra jira. Maaliif? ቆይ አንተ ዝም ብለህ ነው እንደ እንትን የምትለው? ቆይ akkuma barbaadde ati Barbaaddee miti bara. እ Icciitiidha beektaa. Siitaatti illee waa himuu Maal gootu? Rakkoo waa sitti himuu እ si waa himuu irra እ ani beektaa waa sitti himuu obboleettii agaratti si dho'isu hin qabu. እ Takka jaaladhe achi. A'uuzu billaahi min sheexaani. Naa A'uuzu billaahi. Guyyaa takka aliif jettee hin beektu akkanumaan a'uuzu billaahi jedhee nu horii si caala jiru 30 gara a'uuzu billaahi jennee dubbane. Kanaafuu dubbii kana anaa sirra namni biraallee akka hin dhageenye. Achitti jaaladhee. Ee takka achi jechuun kottu naan jedhanii. Eshi oo kottu altuu si jetten deemtaare. Inni duruu dhumate sargii geggeeffame achitti sargiin godhame. Sirna nama biraa waliin go'ame oduu ati as jirtu. Sargiin akkamii go'ama? Ani diggisee asitti. Ani eessa dhaqee? Haala dhufeera diggisee yaa. Intalli as moo amma deemuu edda moo dura achi jirti? Achi jirti isheen. In dhufteeree guyyaa sargii? Guyyaa sargii dhuftee amma ofirraa achi garagaltee sargiin biyyaans baatii tokko ga'e asii diggistee waan hundaa fixxee ofirraa achi deebitee. Eshi. Amma anillee achi deemee. አንተ በጣም ነው የሚደብረው። ኪያ ረቢ በጣም ነው የሚደብረሽ። ዋኑ ሀገር ነው የሚደብረው ነገር Du'aa naa godhi. አባ ቱ ወመተክ ዱዓይን አልሲ ጎቱ እኮ እንጂ በጣም የመጨረሻ ሼም ነው። እሺ ኪያ ሼም ነው። ani garuu namaraachite wala hangafa kiyya ani wanna tokkollee si garuu rabbi na haa isu jee garuu jechuun ati maali inni akkana gooteetiin hin jettu. Waan ta'eef rabbi keeraa godhamu kun waan xumurame jedhu saniin booda. Kiyya akkami osoo ani dhaga'een akkana gootaati. Eega achi ga'ee wanni hundinuu sirraa yoo booda sargii asitti illee jaarsota. Amma haasoftee xumuri bahi mana kiyya. Bayi. Rakkoon qabu maal kana si Ati qoy qoy. Wallahi ana wallahi na rukute. Maal godhati jala? Wallaahi mataa na dhukkubsitanii hordoftoota kiyya wallaahi maal akkanaa hoyyuu beeku ani maraatee jira በጣም itti maraatee jira amma wanna haroo waan inni naan jee argitanii Keeniyaatti fuudhee hoteela diggisee isiin achi as dhuftee duraa achitti jaaladhee qabaa jinni jedheetiin hin haasa'aa jira. Wallahi edaa namni yoo tabalaasha'u akkana akka isaa kana tabalaasha'a ani homaa gochuu hin danda'u haga silaa namni yaalu yaalee jira kun nama tabalaasha'e yaaluun edaa meeshaa cabellee karkarsuu manna haarawa bitatu wayya. Innaa bannaa akkana na godheetiin jee kun amma akka itti lafanna darbeetiin na biraa deeme argitanii jechuun dhiirri.